Maal jirta waan ofiitu? Na guban hin gubadhe. Awaa aduu gubadhe. Hafna godhanii. Akkamati? Ati yoo gubatte illee bar rakkoon qabu, hojii keetiin gubatte. Anuma hojii maaliin gubataa jira? Maal balleesseetiin gubadhe, naa himi? Ati hojii keetiin gubataa jirta bar. Maal balleessee hayyee? Hojiin tiyya sun maal tana gubsa? Ati hojiin kan keessitu na sobee hojii keetiin gubataa jirta. Yoomsu sobee? Ani sin sobne, sin dhiifne. Eh? Yoomsu Hojii sobee? keetiin si dhiise. Yoo si dhiise illee maaliif gubadha si wajji? Amma kaleessa ati waa'ee fuutee waa miizee dhattee, rabbi haa beeku. Sheeriidhaan fatiiloon fuudhee haadha fate, fatiiloon fuudhee argite, haadha fate, fatiiloon fuudhee argite, haadha fate, fadhiidoon isii lafa haa buutu. Deemitti heerumi Abdii Muktaaritti. Munni sitti haa badu hin jedhani. Abdii Muktaaritti heerumi, rabbi jedhi jetti. Itti heerumi, deemi atuyyuu. An ilmoo guddisa moo isaa waliin romantic deema? Ilmoo guddisa moo isaa waliin romantic deema? Sanuyyuu mucaa daa'ima. Achi deebii hin beeku. As deemu malee achi deebii hin beeku hayi. Bar rakkoodha bar. Sanuu yoo guddatee ubbeekee, lola beekee, waa beekee jedhee, rakkoon qabu. Achi deemillee jettee achi deema. Achi deemi malee as deemu malee achi deemuu hin beeku. Anaa idaayyaadha. Mushurraadha. Isaa waliin romantic taphachuu barbaada. Maal maal jireenya namatti golgoleessuuf rakkata uummanni kun jedhama? Maaliif jireenya nama golgoleessuuf rakkata? Isaa waliin taphachuu barbaada, isaa waliin burraaquu barbaada. Daa'imni achii booya. Ana garaa haadha buddeenaati malee garaa haadha dhalteetii miti. Hirrifadhuufi. Ilmoo kiyyaa hirrifattu, ilmoo kiyyaa akkas hin taatu. Gaafa kana immoo anaaf inni adda bahuudha jechuudha. Harmallaa naan jettan gaafa sammu. Harmallitti. Harmallitti. Maqaan haadha faaxee gara harmallitti itti jijjiirama. Maqaan haadha faaxee gara harmallittitti. Heerumaan jiru, dhaqaatti heerumaa isin. Tajaarsa hiitte, dhaqeetti heerumu. Abbittiif naafi maal walii qabdan amma kan wal harkiftaniif? Dhaqeetti heerumu. An jaarsa kiyyaa waliin inshaallah jechuudha, galgala galgala jechuudha. Ija keessa wallaalaa, ija keessa wallaalaa jechuudha. Kana funyaan kiyyaa keessaa kana kana walitti qixxin goonedha. Dim light kana, mana kana dim lightiidhaan gadi jim goone. Televijiinii achitti banee, sagalee diqqaa wayii irra banee jechuudha. Romantic ilaala ajaa'ibaa kana. Waan akkas akkasii san fedhaan. Warri ammoo geeffattanii fixattanii, heerumtaniis geeffattanii jettan, rakkoo takka hin qabu. Ka gisee innis waamee jedhe achuma teettee jettu achuma sun rakkoo hin qabu. Indee ganaara jireenya arguu barbaadaan. Yookaan akkanumatti taa'an dhiisa, akki ammatti jiru kun naa ta'ee jira. Naa ta'ee jira. Jiinsii na miicuu hin jiru. An jiinsii miichaa inni ollaan dhaqee gala. Jiinsii na miicuu hin jiru. Qursii maal godha, maal maaluma maaluma itti kenna laata, maaluma godha laata? Cinqaa sanuyyuu cinqaa maal itti kenna? Waxii kaleessa nyaate san nyaata. Daabbama kaleessa nyaate san nyaata. Maaluma itti kenna laata? Maaluma godha? Cinqaa hin jiru. Rafee Nescafé danfadhe, dhuge, lafaa ka'e. Amma Indomie hin nyaadhuuf malee, uduu amma sa'aatii amma gaddaa amma jiru kana keessatti Indomiin faatee, odoo waan ani Indomie jaaladhu taate, Indomie hin fedhuun malee Indomiin naa ta'a jechuudha, amma singleiidha. Fira takkitti bishaan keessa kaa'e, gixxim Nescafé xiyyarraan gixxim, rakkoon anatu Indomie hin jaalanne naa ta'ee jira jechuudha haalataan kun. Burgeraaf pizza ammoo anatu hin feene jechuudha. Because moodelisti dorgomuu deema, Arsii bakka bu'e. Moodelisti dorgomuu deema. Burgeraaf pizza anatu hin feene jechuudha. Asila alarra ka dalagu. Kutii bar. Garii gariin faatee akka jaartii isaa arrabsu na arrabsa, jaartii isaatu na arrabsu. Jaartii isaatu hagas uggeen arrabsu akka jaartii isaa arrabsu kanan na arrabsa. Milishaan kun. Tadhiisaa meen arrafaa naa ta'ee jira ana. Wallaahi billaahi naa ta'eera jireenya amma jiraataa jiru kun. Jireenya ofii fi of bichaa waliin haasayan jiraataadha. Jireenya ofii fi of qofa waliin haasayan. Sa'aatii kanatti ammaa zarii kiyyaanuu waa hin haasa'u. Faazarii kiyyaanuu waa hin haasa'u. Hiriyyatti hiriyyaan qabu. Obboleessa obboleetti akkam naga jirtanii fayyaa hojiin akkam nagaa bakka silkii kan kiyya cufadhe. Sa'aatii amma jiru kanatti jireenya obbichaa waliin haasaya wayii keessa jira. Jireenya obbichaa waliin haasaya wayii bakka jireenya ofiif ofii waliin mari'atan. Asumatti fuula kanaan ciisee haasa'ee ka'ee of gaafadhee ka'ee kanaan deebii ofii kennu keessa jira. Ay kutii bara. Rakkadhe waa poostii goonaan heerumi. Nama intala tana fuudhu rabbamaan na agarsiisu. Osoma hin du'in anummaan qaba si fuudhu ijaan argee. Inshaallah ati duutee bariisa san rabbiin hanna heeruma malee ani hin heerumu habiibti hin heerumu. Osoma akkana dhiira kiyya dhiirsa kiyya hedduu duuta laal. Tajimmaati amma. Siichillee fuudha heeruma yaaddaati. Siichillee bayabboo siichillee nama si fuudhu jira. Lakin akkana fuudhu hin jiru. Ta arsiitu namta maqaa nu nyaatte. Dhalaan arsii akkana miti. Dhalaan arsii akkanatti hin jiraattu maqaa nu nyaatte. Rabbi maqaa kan kee haa balleessu. Mee namni rabbiif jecha namitti sana jibbitan laayik godhaa. Muka liqimsi. Inshaallah muka liqimsi. Dhagaa. Hai. Bar osoo toree koomentiin kun dhagaa wayii ta'e barka ijana keessaa baasuu barbaadu hedduu jira bar darbee jechuudha. Koomentii tana jechuudha. Osoo koomentiin tun dhagaa wayii yookaan waan akka sibiilaa wayii taate akkana natti darbanii na keessaa fuudhuu barbaadanii bar tasaa akka ofii dhabe malee. Koomentii tanaan jechuun akkana laali. Buqqee kana faqa shaf na godhuu barbaadan. Kamii kana dha'u. Eessa? Banaa wayiitu iyyuu hin jiru. Wallaahi. Abbaan fedhe dhadhoofnaan hin banu. Kanatti hajame silkii natti dawwalee dhufa mana kiyya. Haati seenaa osoo natti hin dawwalin dhufnaan wallaahi hin banu.